Haaya maal jettan? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Haaya kanannaan daraba Allahu jechuun Rabbiin bayyanse jee. Masalan jechuun fakkiidhaaf bayyanse jee. Abdan mamluukan jechuun gabricha mallakamaa ta'e bayyanse immoo jee. Daraba Allahu Rabbiin bayyanse jechuudha kanaan dhugaadha garte. Misaala gartee duuba kaa muminaa kaafiraati jechuudha ka muminaa kaafiraatiif bayyanse. Masalan jechuun fakkii muminaa kaafiraatiif bayyanse. Abdan mamluukan jechuun gabricha mallakamaa ta'e bayyanse jee. Gabricha qaalii namaa jala jiraataa ta'e bayyanse saniini bayyanse jechuudhaaf deema. Laa yaqdiru jechuun kan dandeenye jee. Alaa shee'in jechuun waa takkallee duuba gaammallee dalaguurra kan dandeenye jee. Alaa shee'in jechuun alaa tahsiili shee'in waa takkallee argamsiisuurra kan dandeenye saniin bayyansee jechuudha fakada mallee fahaadaa masalul kaafiri jechuun dhugaan kaafirri gartee duuba gaammallee akkanaami gartee duuba gaa gabricha rabbiit haa ta'u kanaa wajjin rabbiif waan dalagee argamsiise hin qabu. ومن Waman razaqnaahu jechuun nama duuba gaa isaaf kenninees bayyanse jee. Minnaa jechuun ibbiraa jee. Kan hasanan jechuun dhugaadha gartee duuba. Rizqii gaarii nama isaaf kenninees duuba gaammallee bayyanse. Kennaa gaarii nama kennineefis bayyanse. Kanannaan dhugaadha wahuwa jechuun inni immoo jee. Yunfiqu minhu jechuun kennaa isaa san irraa waan kenname san irraa ka kennu jee. Sirran jechuun dhoysaadhaafi jee. Wajaaran jechuun ammallee dirree baaseeti ka kennu san duuba gaa bayyanse. Muuminni gartee duuba gaa ammallee waan Rabbiin isaaf kenne aqlii Rabbiin isaaf kenne irraa gartee duuba gaa hedduu sadaqatee jechuu gartee duuba gaa. Hayya rizqiidhaa fi aqlii isaa raasul maal qabu kanarraa gartee duuba gaa hedduu namaan fayyade. Kaafirri waan namaan fayyade hin qabu immoo jechuudha. هل يستوون؟ Hal yastawuuna jechuun samee wal qixxaatanii jarri lamaan kun wal qixxaatanii janni namni gartee duuba gaa waan Rabbiin namaa kenne waan Rabbiin isaa kenneen nama fayyaduufi namni gartee duuba gaa qabatee taa'umee wal ni qixxaatanii jebboneessu. الحمد لله. Alhamdulillahi faaruun ka Rabbiiti jechuun garaa garummaa jidduu kaafiraa fi muminaa bayyansuurra faaruun ka Rabbiiti jee. أكثرهم Isinilleen alhamdulillahi ja'aa jechuudhaaf deemaa. Bal aktharuhum jechuun lakkiirra hedduun isaanii wanni duuba gaammallee gaa aqlii isaaniitii fi duuba akkana waan Rabbiin isaanii kenne waan Rabbiin isaanii kennetti wanni hin dalaganneef jee laa ya'lamuuna beekumsa hin qabne tanaaf itti hin dalaganne jechuudha jebboleessu. Akkanuma teessisanii waan Rabbiin kenneef ispaartii godhaniituma akkanuma teessi bira. Aqliidhaan dalagaan jiran ifiin hin fayyadne namaan hin fayyadne jechuudha. وضرب الله وضرب الله ربين بيان سماس jee. Akkanaan naan dhugaadha masalan jechuun fakkiidhaaf bayyanse jechuudha. Fakkii duuba gaammallee kanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa. Fakkii gartee duuba gaammallee gaa nama shirkii dalaguutii fi mallee. Fakkii shirkiitii fi fakkii duuba gaammallee gaa kanaan naan qoommallee kufriidhaatiif bayyanse jee. Fakkii shirkiitiif duuba gaammallee gartee duuba gaa kufrii fi shirkiidhaaf bayyanse jechuudha. Rajuleeni jechuun nama lama bayyanse jee. Ahadumaa jechuun kan tokkoon isaa lamaanii jee. Abkamuu jechuun dhugaadha gartee afaan hidhoo ta'an san bayyanse. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa abkamuu jechuun dhugaadha kan afaan hidhoodha jechuun kan afaan hidhamaa ta'e san bayyanse sanii ni bayyanse immoo jee. Laa yaqdiru jechuun kan dandeenye jee. Alaa shay'in jechuun waa takkallee dalaguu irra kan dandeenye jechuudha. Laa yaqdiru kan dandeenye alaa shay'in jechuun waa takkallee alaa tahsiili shay'in waa takkallee dalaguu irra kan dandeenye saniin bayyanse immoo. Huwa kallun. Wahuwa jechuun inni sun kallun doomaa ka ta'e jee. Alaa Alaa mawlaahu jechuun dhugaadha gartee sayyida isaarra doomaa ka ta'e immoo jechuudha. Misaaluma gartee duma gaammallee kaafirtoota akkanaami. Haa yakkanaan naan dhugaadha gartee duma gaa misaaluma warra shirkii dalaguutiif warra imaana qabuuti jangaabboleessu. Haa ya maal jettan. Wahuwa kallun. Wahuwa kallun jechuun inni doomaa ka ta'e jee. Alaa mawlaahu. Alaa mawlaahu jechuun sayyida isaa jechuudha nama isa ergate san irra doomaa ka ta'e immoo jee. Innamaa yuwajjihu. Mee doomaa akkamitti doomaa ta'e innamaa yuwajjihu jechuun bakkuma inni isa erge hundattuu jee. Yaati bikhayrin. Karuma inni isa erge irraa laa yaati jechuun inni sun hin deebi'u. Bikhayrin jechuun milkiidhaan hin deebi'u immoo jechuudha hoggaa ergate hunda. Hoggaa ergate hunda milkiidhaan hin deebi'u jee. Yastawi. Kunoo san bayyanse jechuudha. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee gaakka. Namtichi shirkii dalagu gartee duuba gaammallee abkamu jechuun haqa dubbachuurraa hidha afaan isaa hidha. Hin dubbatu haqa dubbachuu hin danda'u. Gaarii takkallee gartee duuba gaa dubbachuu hin danda'u. Walaa yaqdiru alaa shay'in bilkulliyya. Matumaanuu waa takkallee gartee duuba gaa dalaguu hin danda'u. Dalagaan qabu dalaguu dalaguu jecha tokko dubbachuu hin danda'u. Dalagaa dalaguu hin danda'u jechuudha. Akkaataa kanaan duuba gaammallee inni doomaadhaa waa takka fiduu hin danda'u jee. Hal yastawii jechuun samee wal qixxaataa jee. Huwa jechuun namtichi afaanii hidhaadhaa ka erganillee ergaa ergaa keessatti milkaa'uu hin galle kuniifi jee. Man ya'muru Waman ya'mur bil'adli jechuun sa namni haqatti ajaju wal qixxaataa jechuudha. Namni haqatti ajaju wal qixxaataa dubbi dalagaa rabbiin irra kaaye keessa ijjee yeroo hunda halkanii guyyaa haqatti ka ajaju samee duuba gaa wal qixxaataa jechuudha jebboleessoo. Ooruchi dalagi jedhaniin ka bakka dalaguun beeyin. Ka waa takka atichi dalagi jettu gartee miila jala dalaga. Ati bakka tan dalagi jettu bakka biraa dalaga. Kanaas gartee duuba gaa milkii takka illee irraa hin agartu. Ammoo gartee duuba gaa waman razaqnaa akkanaami. Waman ya'mur bil'adli jechuun samee namni haqatti ajaju samee wal qixxaataa jechuudha. Gartee duuba gaa mu'minaa kaafira. Kuni mu'minaa kaafiraafis numa ta'a. Haa ta'u gartee duuba gaa akkanaami nama shirkii dalaguufi. Shirkii dalaguufi ka iimaa kanaan naan dhugaadha ka iimaana keessa dalaguuf ta'a jechuudha jedha. Waman ya'mur bil'adliin gartee duuba gaa ammallee nama amane baana. وهو على صراط وهو jechuun haala namticha haqa dalagu kun jee alaa siraaxin mustaqiim karaa qaceelloodhaarra deemuun samee jarri kun wal qixxaataa jee. لله Akkanaan naannoo lakkii wal hin qixxaatu jechuudha kunoo akkana dubbiin. Dubbiin iimaanaa fi kufriidhaatii fi dubbiin mu'minaa kaafiraatiis kunoo akkanatti akkatti ilaali jebboleessu. Walillaahi rabbuma qofaaf tahaadha jee. السماوات Ghaybu samaawaati ati gartee duuba gaammallee nama si bira jiru ilmaanuma keetirraa'u kayoo ergite gartee duuba gaa milkumaan sii deebu saniifi kayochi ergite doomaa akkanumatti addeebu mee kamtu si biratti irra jaba'a kamtu si biratti irra jaalatamaa jechuun boleessu. Kanuma gartee ooyiruu teekka gaarii dalagu kanaatu irra jaalatama jechuudha. Kayoo ergite milkiidhaan deebu. Kaafirri gartee duuba gaammallee akka nama doomaa san rabbiin achi ergee waa tokkollee otoon dalagin akkanumatti taa'an jechuudha. Gaafa kaanis gartee misala duraa keessatti aqlii isaanii isbaardeessaniituma bira tattaa'an waa takkaan hin tirfeessine. Har'aas kun hoggaa erganiis ergaan guutan jechuudha kaabboleessu. Rabbiin nama kana uumee bara ergateesi. Beena ooyiruu san dalagaa jee nama keessa dalagaa atichi dalagi jee namuutu erge. Waa takka hin dalayne achi erginaan dooma waa takka khayrii takka an sin deebine. Muuminni immoo dalagee dalagee halkanii guyyaa dalageeti ajaa'iba godhe jechuudha. Hayyee. ولله Walillaahi jechuun rabbumaaf immoo je walillaahi rabbuma qofaaf jee. غيب السماوات Ghaybu samaawaati wal ardi jechuun waan samii fi dachii keessa fagaate beekuun rabbumaaf immoo jee. أمر الساعة وما أمر الساعة jechuun dhugaadha gartee duuba gaa. وما أمر الساعة jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee. Akkanannaan wamaa amru saacati jechuun taheenyi qiyaamaadhaa waan taane jee. إلا كلمح Taheenyi البصر qiyaamaadhaan taane illaa kalamxil basari jechuun hamma libsannaa ijaa malee waan taane hammuma ija namni libsatu takkatti dhufti jechuudha jee. أو هو أقرب Achiin dura didichisiisanii matooratti kaasanii didichisiisanii matoorri ka'ee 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 achi boodaan dib jetteen dhuftu jechuu. Ta rabbii sun matooraa qabbanaawimee wanti lafa turte matooraan oowwifnee lafaa kaafnaan qabduu jechuu barakkanaa la. Hin galleemma. Wamaa amru saacati jechuun dhufinsi qiyaamaan taane illaa kalamxil basari jechuun akka libsannaa ijaa malee hin taane. Matoorri ka'ee aboo maaltu didicha makiinaa ka'uu deema. Maaltu didicha bar matoora tokko kaasu jiranii ja'anii waan hanga namni ofirraa achi ilaalullee gartee naman eegdu jechuudha. Illaa kalamxil basari jechuun akka libsannaa ijaa malee hin taane jee. هو أقرب Oo huwa aqrabu jechuun inumaa libsannaa irraas dhiyoo malee hin taane jee. إن الله Inna Allaha bar rabbiin jee. على كل شيء على كل شيء قدير وهند رتو دنديار جبنيزو ربي وهند رتو دنديار أمو جبنيزو الله ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة ججون ما خلقكم إسن في ولا بعثكم إسن كاسون إسن تاني إلا كنفس واحدة ججون كلبو تكامل تاني أكما نما لبو تكأموت يجون سندنو ومن سخيزن هندنو يجون والله أخرجكم آية كان نقال والله ججون ربين جي أخرجكم أخرجكم ججون إسن دلتشيس جي بطون garaa haadha keeysaniitii isin dhalachiise immoo jee تعلمون laa ta'lamuuna shee'an jechuun ammallee waa takkallee kan beeyne haala taataniin isin dhalachiise jechuudha namni hundinuu gartee duba gaa innamaa yuuladu jechuudha duba gaa ammallee jaahilan wallaalaa tahaadhaa dhalata jechuu ilmi namaa hundinuu hayyee eegamii gartee duba gaa beekumsi aqlii eegasuma jabeeyseetiifi beekumsa asumarratti barata jechuudha beekumsa asumarra fudhataa yaan. وجعل لكم Akkanaan naan dhugaan agartee waja'ala lakum jechuun rabbiin isiniif godhe immoo jee. سمعا Asama'a jechuun dhagayaadha isinii godhe waan wahiin dhageessan isiniif godhe ka beekumsa fudhattaniidhaaf jee. والأبصار Walabsaara jechuun ija duuba gaa isiniif godhe jechuudha qaceelfama tokko kalaaltaniidhaaf jee. والأفئدة Walafidata onneedha isiniif godhe jechuudha dhugaan agartee bakkatti waan fudhattan kuufattan jechuudha. Ammallee tagartee duuba gaa ammallee yaada sii burqisiiftu jechuudha. Sani duuba gaa isiniif godhe immoo jechuun agartee duuba gaa wallaalaan isin dhalachiisee isin hin dhiifne meeshaa barnootaan oomishan isinii godhe je meeshaa barnootaan oomishan. لعلكم لعلكم تشكرون شكري قدون سن الرواجب جودة جبرج وانين سني قد خناف شكري قدون سن الرواجب لعل ما وجوبات ما وجوبات نتاج جبرج يقال لعلكم تشكرون أكا شكري ربي قوتنيف أكا شكري ربي قوتنيف جتدو بقا كان ربي أكا نيسني قد موجه ألم يروا ألم يروا جتشون سيسان هلال جه dandeettii rabbii beekuudhaaf sallaallee ila xeerii jechuun gara allaattii dhaallaallee jee laafifamtuu haala taateen hin laallee lixxiyaraani lixxiyaraani jechuun ammallee baraninsaaf laafifamtuu haala taateen hin laallee jee جو السماء في جو السماء يجون هوا سميدا خيزة دوبا قام في جو السماء هوا سميدا خيزة دوبا قابر روداف لا في ممتوها لتاتين إلا الليل يمسكون ما يمسكون يجون سيسا انقبوجي الله ملي ونتكلين انقبو سنسن إلا الليل إن في إن في ذلك ذلك يجون سن كيسة تجي آيات إن في ذلك الإمساك يجون قبوسا كيسة يقا إن في ذلك التسخير سميسا كيسة لا بررون لا فسوسا كيسة تجي آيات لآيات قرصون وندودا ديتي ربي رنكا تجرج لقوم لقوم يؤمنون ورامنني قرصو وانقرتي قرصو وندودو بقام اللي دنديتي ربي رنكا تجرج بنيزو والله جعل لكم Haaya kanaan dhugaan agartee duuba gaammallee maal jettan. والله جعل لكم Wallaahu rabbiin jacala lakum jechuun isiniifi godhe jechuudha ni'maadha lakkaawwachuudha deemaa jechuudha jebboleessu rabbiin akkana jeen wallaahu rabbiin jacala lakum isiniif godhe immoo jee بيوتكم min buyuutukum jechuun manneen keeysan irraa isiniif godhe jee سكنا sakanan jechuun bakka keeysa tetteeysan isiniif godhe jee جعل لكم akkanaan naan dhugaadha sakanan jechuun bakka keeysa teeysanii hafuura fudhattan isiniif godhe جعل لكم وجعل لكم ربي isiniif godhe maas jee جلود الأنعام من جلود الأنعام khalloo beeyladaa irraa isiniif godhe بيوتا buyuutan jechuun dhugaadha mana isiniif godhe jechuudha mana akka daseedha khalloo maaseeyfattanii maasii gootanii duuba gaammallee akka daseedhaatti duuba gaa kan hidhattan isinii godhe jee تخفونها tastakifuunahaa tan isin mallee gartee haffalliidhan lakkaawwattan isiniif godhe وضعنكم yooma zacani kun guyyaa godaanna keessaniitis marattaniituma deemmattaniini jee يوم إقامة ويوم إقامتكم guyyaa qubsuma keessaniitis duuba gaamu kana dhaabdaniituma irra afattanii jechu jaarma jaatanii guddotti isin hin hajamsiiftu hunoo duuba gaa san sani isinii godhe akka tolfattan sani akka tolfattan isin barsiise jee ومن أصوافها أصوافها jechuun dhugaadha gartee duuba gaa suufa re'ee irraa haamamuufi jee وأوبارها وأوبارها jechuun buukii gaalaa irraa isa buukii gaalaatiifi jee وشعارها وأشعارها rifeensa re'ee qaqalloo irraa hiisammoo asaasan jechuun meeshaa manaati duuba gaamalle meeshaa manaa akka tolfattan isinii isin godhe jee متاعا asaasan meeshaa manaati isiniif godhe firaasha lafa afattan irraa dhawattanii jee متاعا ومتاعا jechuun dhugaadha qananii mallee bakka irra qana ومتاعا qananiidha isiniif godhe maas jee إلى حين إلى حين jechuun dhugaadha gartee hamma du'a teeysaniitti jechuun إلى حين jechuun hamma du'a teeysaniitti qananiidha isiniif godhe jechuudha jebboleessu birdi dhawattanii kaan uffattan kaan gartee duuba gaammallee firaasha jala afatan godhattanii dhawattaniiti kana afattanii kana isiniif godhe jechuudha. والله جعل لكم والله جعل لكم jechuun rabbiin ammaas isiniif godhe ni'maa hedduudha isin biraa qabaa jee. ما خلق مما خلق waan uume irraa jee. ظلالا Ilaalan gaaddisa isiniif godhe jechuudha muka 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 magarsee xiqqa jala gaaddiseeffattan isiniif godhe jee. جعل لكم وجعل لكم ammaas isiniif uume rabbiin isiniif uume jee. الجبال Isiniif godhe من الجبال jechuun gaararraa jee. أكنانا Gaara gaara guddaarraa أكنانا jechuun goda hedduudha isiniif godhe jee. جعل لكم وجعل لكم jechuun ammaas isiniif godhe سرابيلا saraabiila jechuun qamisa gurguddaadha isiniif godhe ka qaama keessa wal gayu jee تقيكم الحر تقيكم jechuun ka isin tisitu الحر jechuun oowwarraa ka isin tisitu الحر والبرد oowwaa fi qabbanarraa ta isin tisitu oowwinii yoggaa jabaate huccuun namarraa qabdi ga oowwi hanga wayyaadhaati huccuu yoggaa ofirra guurte si hurkisiisa malee oowwi hoggaa jabaate akka nama ibidda biratti dhiyaatee ta'e namni ibidda dhiyaate hurkaan qabu quba qabaadhu ka ibiddatti hizaaba malee dhiyaate oowwi kun hurkaa ni qoorsa oowwi jabaan tanaafuu gartee duuba gaa oowwa jabaa akkasitti hurkaa qoorsu san maaltu dawaadhaaf huccuma ofirra guuru haayee maal jettan سرابيلا تقيكم الحر jechuun oowwa ka isin tisitu isiniif godhe sanii isinii uume rabbiin jee سرابيلا amma kana isiniif godhe jechuun gartee duba gaammallee jibrii gartee duba gaammallee qamisa gurguddaarraa dhawattan isinii uume jechuu rabbiin haaya وسرابيلا jechuun ammaas gartee duba gaa qamisoowwan jee تقيكم تقيكم jechuun isin tisitu duuba gaa akka tolfattan isin godhee isinii uume jee بأسكم بأسكم harbii teessan hadiida duuba gaa qoloo garte hadiida qoloo duuba gaa ammallee ka waraanni hin dhooyne duuba gaa isin gootus hadiida san isinii uume immoo jee ذلك كذلك jechuun dhugaadha kunoo akkuma jarreen dubbanne kana isinii godhetti jee يتم نعمته يتم rabbiin guuttata نعمته qananii isaa عليكم isinirra guuttata waan isinirraa hambisen qabuu jee لعلكم لعلكم تسلمون jechuun akka qaalii isaa jala butamtaniidhaaf jee إن تولوا لعلكم تسلمون jechuun qaalii rabbii jala qabutamtaniidhaaf jecha duuba gaa akkana isinii godhe jebboneessu. فإن تولوا هاي والله سبحانه وتعالى أعلم.